Jira jirtu maatii keenya nagaa isiniif haa ta'u akkam nuuf jirtanii nuti nagaadha galata rabbii isinis baga nagaa taatan baga jiraattanii jiruun akkam sin biratti maal fakkaatti nu biratti hunduu bareeda galata waaqa har'as deebinee dhufnee irra gaarrammoo maal qabannee dhufne seetanii irrooba hin qorraarra jechuudha dhugaa baay'ee qorra uffa'ee kan taa'ee jira kinooyi innaa bal'axuun maal nu qabattee uftee jechuun keessan hin oolu. Egaa akkuma beekamu dhugaa haaluma miidiyaa kanarra deemu bakka guyyuma guyyaa wanta haarawaa argaa deemna. Egaa akkuma bullee barii arginuun guyyumaan wantuma haarawaa argaa jirra. Innaa arras immoo waa'ee Saayidoo jechuudha. Sargii yaamame kaani. Sargii yaamamee jira. Sargii deemuufanii sinoo yaamamtanii jirtanii siniin jira. Egaa odoo kan Saayidoo jedhu. Kan hanaan tuubii immoo natti dhufe. Kan Saayidoo immoo akkana godhaa osoo jedhu garuu Saayidoon jechuun dhiiraa inni gochuus hin danda'a. Hanaan tuubii immoo iyyuu hiriyyaan ishii waan goote argitanii. Hiriyyaan ishii bara kana. Hiriyaa bara kana. Bakka gantuu taate hiriyyaan bara kanaa dhugaa dubbachuudhaafi hiriyyaa hanaan tuubii jechuudha dhugaa baay'ee na gaddisiise. Ishiin akka hiriyaa ishiitti hanaanis hiriyyuma turree mana olii ufnaa egaa ol beennaa mana olii ufnee olirraa nyaanne hunna jechuudha. Maayii kana anaafis hin mijanne isheefis hin mijanne kanaaf olirraa hafne malee sirriitti ol bira ufna jechuudha. Magaalas ittis ol argina bakka iddoo garaagaraatti ol argina jechuudha. Innaa amma hiriyyaan hanaan akkanatti. Abbaa miliyoon anaan irraa fudhachuuf jechuudha. Mana ishiin ijaarrattetti galuuf. Mana ishiitti galuuf mee anuu nagaarra hiriyyaa tiyyaa jettee bira dhuftee yerootti dabarfachuu fi bakka ganna keessa dabbaree jennaan biratti boqonnaadhaaf bira ufte amamooyyuu abbaa manaa fudhachuuf. Akkuma warra kaanii maa nutti fiddarree akkuma warra Habashaa jedhe miidiyaanu akkuma warra Habashaa san maa nutti fiddarree. Oromoon keenyallee jammar indee tokko lama jechaa jira akkamii dubbiin garami deemaara. Dubbiin Oromoon keenyallee dubbii balleesse. Dubbii balleessee olirraa fudhachuun kun Muktaarirraa caalturraa mucattiin Muktaar fudhatte. Tokkos kamiidhaa kan abbaa mana haadha manaa gatee baree tokko. Inni akkasii dhugaa gizee kana hiriyyaa isa ta'u obboleettuma ofiitu firuma ofiitu iyyuu mana innaa kanaaf egaa baay'ee tokko ulfaate jiruun biyya lafaa irri waddade Dubaay deemu. Waddade jedhan iddoo irra amma Dubaay deemuu jammare iyyuu gaa beekoon keenya rabbitu nuu beeka. Keenyumaa rabbitu nuu beeka egaa baay'ee tokko waddade bakka. Dubartiin irris amma amantaa wallaaluun hin jiru sabaan wallaaluun hin jiru bakka wal shakashakuu bichaa wal arganaan walirraa goruun hin jiru. Egaa Saayidoonis immoo Roozaa baay'ee tokko gaddisiise. Roozaan ergasii yuutuubii yookiin viidiyoo hojjettee gallakkistee hin beektu baay'ee tokko gaddite. Maaliif dura si fuudha jedheen ishiin garuu dubartii waan taateef yookiin guyyaa tokko yookiin guyyaa lamaan ishii namaan hin jedhu akka maaliif dubartiin hin beennaa mala keenya. Egaa xiqqoo bakka hin ta'u minaamin jechuunis hin jiraa miire waan akkasiisaniif ishiin xiqqoo kaa daar jettee amma xiqqoo ammatti hin barbaachisu minaamin ennaan wannoon immoo iyyuu Saayidoon haaruma san baruma san haqee qalabatii godhate yookiin qubeellaa godhate Summayyaan irri jette kaa maalaa baastu Summayyaan gubachuun ishii Summayyaan kanneen. Yeroo wanni barbaade Saayidoon baay'ee tokkotti xaaree gali mana keetitti gali daa'ima keefiti daa'ima koona laala wajjin jiraanna jiree fi gabbaru hin diddi. Amma immoo iyyuu Saayidoon qalabatii godhate yookiin immoo dubartii biraa wajjin viidiyoo hojjete yookiin dubartii biratti argite taanaan jetteetti viidiyoo hojjette. Abbaa ijoollee kiyyaatitti gaafsan. Sila waa lama jaallachuun maaleere? Luka lama qabaniif mukan korammoo maal jaa Oromoon? Na yookiin takkuu odoo jaalattee illee kan hundan balleessu ture. Ayyuu fuudhee ayyuurraa bakka sin lamaan hin taatu. Summayyaa garuu haaraa hin ta'u bakka.
garuu inni immoo dhiirri kan xiqqaa beektu dubartiin odeesse baay'ee tokko rakkatti. Maaliif kafuu sunillee daa'ima isheetan guddisaa ani kan tokko alchi guddisaa kan boru narraa galtu kan boru abbaa kiyyaattu jedha. Fuudhuu dubartii daa'ima qabdu baay'ee chaansii hin qabdu. Kan hin qabne kan akka iyyuu hindaataan aduma san baree argata. Kanaaf warroonni dubartootaa jechuudha. Abbaa manaa seeraan qabaddaa mana keessanitti. Amma girgiriinillee baay'isina girgiriinillee sooromtu biyyaan baay'artanuu jechuudha. Agam abbaa manaa keessan amantanii akkasuma immoo abbaan manaa keessan seeraan qabaddaa. Birri na ergi habiibti osiniin jedhe dafaa ergaafi. Maaliif yoo birri erguu jiraate laasitti kaa'inni kan biraa fuudha jira. Birri dura yookiin birri gizee 2 gizee 3 irraa nyaata. Sanirraan ammas ergii santu jira. Yoo erguu baatte immoo hin garagara. Bakka kan biraa fuudha jira. Birri guyyaa takkaatu nama ibiddi dhugaa nyaatanii amma yoo inni kan biraa fuudhee dubartii biraa wajjin deemu nama aarsa. Gaafsan nama baay'eetu aara. Nama baay'eetu waan hin taane murteessaa. Kanaaf immoo egaa abbaa manaa keessan amaluma qabeessaan qabaddaa. Bakka aga galtanii bira geessanitti yoo bira jiranii fi yoo gargar jiran tokkoon hojii. Qorra hanyaan nujaa kiyyan gurshaa jira. Paappayyee jechuudha. Paappayyee kanaaf jireenya ulfaatte dhiirri Dubaay deemaa jira. Dubartiin biyya baay'ee deemti. ግን dubartiin inni humna dhugaa. Sirrumatti akkasumatti alatti. Bara darbe jechuudha. Dhiirri baay'eetu alatti barana dubartii turraa alatti jiran. Gimmaanyi mana wattaaddaraa deemaa. Gimmaanyi amma Dubaay deemuu qabeenyaa kanaafiyyuu dhiira keessan jabeeffadhaa. Warroonni immoo biyya keessa teessanii kan akka bal'atuu jechuudha. Jaarsa keessan Dubaay erguuf yookiin Dubaayitti yaammattan. Yoo qaamanii sin argin inni kan biraa achitti faata sin harkaa xalafti. Anuyyuu amma kaasuu deemuufi. Egaa amma daa'ima tokko taa dabalee deemu jedhisan oo deemes ijoollumaan guddisaan isaa'ee. Bakka cha'u jennaa. Akkasii dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Innaa kanaafiyyuu bara kana kan amanamu hin jiru Rabbii tokkicha qofa. Rabbii tokkicha qofa. Namnis kan amanamu hin jiru. Dhiirris hin amanamu. Dubartiinis hin amanamu. Keessatti warri dhiiraa gara kanatti kan amanamu abadan hin jiru. Dubartiin immoo dhiirri tokko abbaa manaa qabaa. Kan akka mastuu jechuudha. Haadha manaa qaba kan jedhee hin jiru. Keessattuu dhiiraa gizee kana beektu dhiira abbaa haadha manaa qabutu wadda deemaaf akka ta'e hojii. Bakka akka warqiisitti ilaalte dubartoonni siingilii kanumaan qabne ganaa barattoota ta'anii jechuudha. Kanaaf warri dhiiratillee xanaqqataa dubartoonni illee immoo abbaa manaa keessan jabeeffadhaa jaalalaan qabadhaa. Jaalala malee amma didamte dubbiini yoo lakkiitti akkuma namni bakka hin jiraame yeroo walitti bu'uun lunnii fi lunnumoo maaltu walitti bu'aa jiranii. Tokkuma yoo haati manaa aarte biyya ormaatitti keessattuu waan baay'ee nama aarsaa. Madaamiin kophaa nama aarsitii wajjin kophaa nama aarsaa waan baay'eetu jira. Jaalallis hin jirti jidduu keessa. Kanaaf tokkuma ishiin aarte dubbata intala haarara. Ani kan biraa asitti kan biraa duwwa fiiga. Surree rarraafatee jechuudha. Innaa kanaaf jaalalumaan qabadhaa isiniin jedha. Saayidoonillee birrii qabaaf isaanis fuudhuu hawwa. Bakka sin jaalala abbaa manaa keessa warra heerumtan qabadhaa. Jaalallee keessa noo ta'e. Jaalallee noo deemallee maamiti dhimma keessanii miti. Kan biraatiif waan ta'eef. Kanaaf yookiin xiqqoodhaa maatii walitti argatanii yookiin immoo seera wajjin gu'atanii maatiin beeksisu ulfaata bargeetti addaan ba'uuni. Waan isinirraa qabu kan akkanaa ani jedhe kana lafti nagahee lafti lafaa. Kanaafiyyuu egaa viidiyoo asirratti ni dheeressu baay'ee tokkoon gadde dhugaa. Bakka kan laalee kaniisuma wallaalee anallee kaasuma irraa kootiin hojii shakkaa jira. Riyyaaf itti fidan mana citti bakka chaawu chaawu.